Alhamdulillahi mootii zalaalamiif galanni haa ta'u, isa yaada namaa galman namaaf gahu. Kinoo dhufe anuu dhaamsa isiniin gahuuf, assalaamu alaikum jedheetiin jalqabaa, yaa obboleewwan koo mee na jalaa qabaa. Akkam nagaa jirtu jireenyi badhaadhaa, ammas ittiin fufaa dhaamsi koo ganaadha. Onnee walakkaadhaa yaanni kee kan maddu, osoo taa'ee si yaadu kan yaanni naan badu. Fageenya qaxxaamuree osoo hin daangofne lagaanii, isinirra haa jiraatu yaa ergamaa Rabbii rahmanniif nagaanii. Qalama koo qabadhee yaada sammuu kuusaa, maqaa keessan dha'ee tan nagaaf rahmata buusaa. Caalaa uumaa Rabbii akhlaaqa qabeessa, tolchaa qaamaaf qalbii yaa muuda dhabeessa. Jaarsummaa gaaf rakkoo obii guyyaa boruu, yaada keessan qofaadhaa kan sammuu koo hiru. Gaafa nu cancaalu danfi nurraa baqu, rusuloonni yeroo didan Rabbiin bira dhaqu. Isintu bira deemee uummata baraaraa, Rabbiin bira nuuf deemtanii kadhattan araaraa. Rabbi situ hin guddise miti kennaa namaa, keessaaf alaan hin qabdanu hamaa. Rabbitu isin faa'e isin miidhagsee haala, qulqulluu roga maraati eenyutu isin caala. Keessaaf gubbaan tolchee badirraa dhoorgatee, haala isaa miidhagsee addunyatti ergate. Haala keessan miidhagsee fakkeenya taasisee, isintu dukkana ibsee shirkii biyyaa baase. Uumama isaa keessaa hundumaa caalchisee, jaalalaaf nagaadhaan addunyaa dhaalchisee. Fakkiin isaan argamu kan ittiin gitamu, fedhii Rabbii malee lubbuuf hin bitamu. Jaalalaan hunda hidhaa, ambaasaaddara nageenyaa, bara dhufaaf dabraa kan hundaaf fakkeenyaa. Addunyaa daakamtuu miidhagsee ni kaabee, hongeerraa nu dhoorge mudhii keenya qabee. Tokkichummaa Rabbii dirree irratti labsee, mataa shirkii dha'ee luka shirkii cabse. Kan qabate milkaa'ee waan rasuulli fide, kaan immoo honga'e warra ergamaa dide. Imaama addunyaa dursaa yeroo maraa, saaqaa ulaa keeyrii agarsiisaa karaa. Moodeelii namummaa amalaa fi haalaanii, ergama aalamaa mee eenyumatu caalaanii. Kinoo roga maraan gaarummaa lallabuu, jibbaa buqqisanii jaalala qallabuu. Ba'aaf roorroo hamaa hundaa dandeessanii, ergaa Rabbii guddaa nu biraan geessanii. Leenca ija kuulaa kan hin dandeenye shirri, kan ragaa siniif ba'e diinas tahee firri. Beekaa beekumsaan deemu toora toora hiriirsee, islaamummaa lolaan maletti jaalalaan diriirsee. Jaalatamaa yeroo maraa kan haala gaarumuu, seenaa keessan laalee kan namni haaromuu. Nu haa godhu Rabbiin kan karaa keessan ijaaru, rahmannii fi nageenyi isin irratti haa waaru. Rahmataaf nageenyi isin irratti haa waaru.